Nagaan nagaarra caalu, nagaan Waaqayyoo waaqaa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isinidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qiddist YouTube jedhu jalatti kan argamtan, kaaba, kibba, baha, lixa irratti kan argamtan, addunyaa mara keessa kan jirtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Bagaa ayyaana du'aa ka'uu Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoositiin sin ga'e, nu ga'e. Isa ittiin nu ga'e kallattii hunduma keessatti nu eegee, kiyyoon baay'een otoo darbatamu, wantoonni baay'een otoo jiranuu, nagaa keenya eegee, fayyaa keenya eegee isarraan nu ga'e. Mootii Israa'el, jabaa jabootaa isa ta'eef, isa du'a mo'ee sana Iyyasuus Kiristoosiif galanna haa ta'u jechuun jaaladha. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Egaa Iyyasuus hoolaa araaraa nuuf ta'e. Iyyasuus dabarsee lubbuusaa nuuf laate. Lubbuusaa gaafa laatu addunyaa maraaf lubbuusaa laate. Nuti baay'ee keenyatu itti jiraachuu yoo wallaalleyyuu, garuu inni addunyaa hundumaaf lubbuusaa kan laate. Isa lubbuusaa nuuf laateef galanni haa ta'u. Isatu du'a keenya du'e. Isatu salphina keenya salphatee salphina nu hoolche waan ta'eef galanni Yesuusiidhaaf haa ta'u siniin jechaa, Iyyasuus inni jiraataadha. Mee lafa macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko nuuf dubbiseen akkasumallee faarfannaa sin affeera. Faarfannaa faarfatame du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoosidhaa fi garuu isaan dura lafa macaafa qulqulluu keessaa Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 1 kaaseen amma Gooftaan na gargaare nan dubbisa. Mata dureen isaa akkana jedha: Iyyasuus du'aa ka'uu isaa jedha. Iyyasuus du'aa ka'eera. Jireenyi kee awwaalame, nagaan kee awwaalame, humna maqaa Yesuus Kiristoosiin iddootti awwaalamee ka'a. Iyyasuus inni jiraataadha. Halleluuyaa! Iyyasuus gooftaadha. Iyyasuus du'aa ka'uu isaatiin jireenyi keenya dhokate, eenyummaan keenya dhokate du'aa ka'e. Gooftaadha inni, ameen. Iyyasuus inni jiraataadha. Nan dubbisa maqaa Yesuus Kiristoos namichicha Naasreetitiin akkana jedha. Guyyaa jalqaba torbaaniitti, gaafa Sanbata guddaa, utuu dukkanatti jiruu obboroodhaan Maariyaam isheen Magadala Maariyaam isheen Magadalaa gara awwaalichaa dhuftee dhagichi awwaalichaa ittiin cufaman turan awwaalicha irraa akka fuudhame argite. Isheen fiigaa gara Simoon Phexrosii fi gara bartuu isaa kan isa Iyyasuus jaalatee dhuftee, Goofticha awwaala keessaa fuudhaniiru, eessa akka isaan kaa'anis hin beeknu jettee isaanitti himte. Iyyasuus inni jiraataadha. Egaa guyyaa jalqabaaf Maariyaam isa guyyaa Sanbata guddaa gara awwaalichaa yommuu deemtu Iyyasuus awwaalicha diigee ka'eera. Haleluuyaa! Iyyasuus awwaalicha diigee ka'eera. Ishiin garuu gara bartuu dhaqxee, akkasuma gara Simoon yookiin Phexros dhaqxee, awwaalicha keessaa fuudhaniiru, eessa akka isaan geessan hin beeku jetteetoo isaaniin gaafatte. Garuu Iyyasuus Yaarikoo rakkinaa, mandara du'aa diigee ka'e. Haalleluuyaa! Iyyasuus inni jiraataadha. Maqaan Waaqa keenyaa haa eebbifamu. Iyyasuus inni jiraataadha. Hin beeku jettees maal goote? Isaanitti himte. Inni jiraataadha. Inni amanamaadha. Haleluuyaa. Inni du'a diigee ka'e. Baay'een du'anii hafan. Baay'een awwaalamanii hafan. Inni du'a diigee ka'e. Inni Yaarikoo rakkinaaf waancoo rakkinaarra hojjatee ka'e. Iyyasuus duwwaadha. Haleluuyaa. Biyyi lafaa yaada odeessiti. Wantoonni baay'een yaada odeessu malee goonni akka Iyyasuus. Haleluuyaa. Du'a sochoosee awwaala diigee ka'e hin jiru. Galanni Yesuusiidhaaf haa ta'u. Halleluuyaa! Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifameef kan kabajame haa ta'u. Yommusuma Phexrosii fi bartuun inni kan bahan gara awwaalichaa dhaqan. Isaan lamaan wal wajjin fiigaa, bartuun inni kan garuu Phexros dura darbee fiige, dafee awwaalicha bira gahe. Innis gadi jedhee kafanii achi akka jiru arge malee keessa hin linne. Simoon Phexros immoo isaa booddeedhaan dhufe, achumaan awwaalichatti ol lixee kafanichi achi kaahame arge. Iyyasuus inni jiraataadha. Haleluuyaa! Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifameef kan kabajame haa ta'u. Egaa fiiganii iddoo awwaalichaa dhaqanii, innaa iddoo awwaalichaa dhaqanii, akkasumas Simoonii fi Phexros bartuunis yommuu achi dhaqan, hin jiru, kafaniitu achi jira malee. Iyyasuus inni jiraataadha. Haleluuyaa! Kanaafiyyuu jireenyi koof jireenyi kee du'aa ka'eera. Akkuma Iyyasuus du'aa ka'e, aniif ati du'aa kaaneera. Boruun yoo duune illee foon keenya du'a malee lubbuun keenya hin jiraata. Lubbuun keenya du'aa ka'eera. Iyyasuus inni jiraataadha. Baay'ee waan barbaade jechuudha dhaadachuu danda'a, waan barbaade falmuu danda'a. Garuu sittan himaa, goonni akka Yesuus hin jiru. Itti itti jiraadhu. Gaafa isatti amantee wantoonni baay'een si danquu danda'u, si dhaabuu danda'u, waan baay'ee ol kaasuu danda'u biyya lafaa kanarratti. Olirratti garuu teessoon jabaa ta'e siif qophaa'ee jira. Hin sodaatiin, Kiristoosiin qabaattee. Yesuus inni jiraataadha. Keessa deemta ibidda boba'aa keessa deemta galaana guute keessa, dindila rakkinaa, goonni akka Yesuus nama ceesisu hin jiru. Kanaafiyyuu waa'eensaa dubbatamee haasaame hin dhumu. Itti jiraannee darbina. Sinin jechuun jaaladha. Gooftaan koo sinaa eebbisuuf faarfannaan sin affeerama. ተነስቷል ጌታ ተነስቷል፣ አዎን ተነስቷል፣ ኢየሱስ ተነስቷል፣ አዎን ተነስቷል፣ ጌታ ተነስቷል፣ አዎን ተነስቷል፣ ኢየሱስ ተነስቷል፣ አዎን ድንጋዩ ተንከባሏል፣ ጌታችን ከሞት ተነስቷል። ከፈኑን ጥሎ ተነስቷል፣ ኢየሱስ ሞትን ድል ነስቷል። ድንጋዩ ተንከባሏል፣ ጌታችን ከሞት ተነስቷል። ከፈኑን ጥሎ ተነስቷል፣ ኢየሱስ ሞትን ድል ነስቷል። በቃሉ እንደተናገረው ጌታ ከሙታን እነሳለሁ እንዳለው ኢየሱስ፣ ጠባቆች ሊያግዱት አልቻሉም። ጌታ ተነስቷል፣ መድኃኒት ለዓለም ኢየሱስ። አዳም ሆይ እንኳን ደስ አለህ፣ ተነስቷል ከሞት ሚያድን። ሔዋን ሆይ እንኳን ደስ አለሽ፣ ተነስቷል ከሞት ሚያድንሽ። ሕያውን ከሙታን መካከል ጌታ ስለምን ትፈልጋላችሁ? ኢየሱስ ተነስቷል እንጂ በዚህ የለም። ጌታ መቃብር ሊይዘው አልቻለም። ኢየሱስ በኩር ሆኖ ጌታ ተነስቷል፣ የሞትን መውጊያ ሰብሮታል። ሲኦል ድል መንሳቱ የታለ? በኢየሱስ ምርኮው ተወስዷል። የምስራች ይሁን ለዓለም፣ የምስራች ይሁን ለዓለም፣ ጌታ ሞቶ አልቀረም። እናውጃለን፣ እናውጃለን፣ ትንሣኤውን እናውጃለን። ሕያው ነው ጌታችን፣ የምስራች ይሁን ለዓለም፣ ይሁን ለዓለም፣ የምስራች ይሁን ለዓለም፣ ጌታ ሞቶ አልቀረም። የምስራች ይሁን ለዓለም፣ ይሁን ለዓለም፣ የምስራች ይሁን ለዓለም፣ ጌታ ሞቶ አልቀረም። ለአንዳንዶች ቅዠት ቢመስልም ተነስቷል፣ ጌታ ሞትን ድል ነስቷል፣ መነሳቱን ቢጠራጠሩም ተነስቷል፣ ኢየሱስ ሞትን ድል ነስቷል፣ ለ40 ቀን በምድር ታይቷል። ተነስቷል፣ ጌታ ሞትን ድል ነስቷል፣ እያዩት ወደ አባቱ አርጓል። ተነስቷል፣ ኢየሱስ ሞትን ድል ነስቷል። ትንሣኤና ሕይወት ለሆነው ይገባዋል፣ ክበርም በለው። ትንሣኤና ሕይወት ለሆነው ይገባዋል፣ ክበር በለው። ትንሣኤና ሕይወት ለሆነው ይገባዋል፣ ንገስም በለው። ትንሣኤና ሕይወት ለሆነው ይገባዋል፣ ንገስም በለው። ከስሞች በላይ ስም ይዞ ጌታ ሞትን ድል ነስቷል፣ በሰማይ በምድር ተሹሞ ተነስቷል፣ ኢየሱስ ሞትን ድል ነስቷል፣ በአባቱ ቀኝ ተቀምጧል። ተነስቷል፣ ጌታ ሞትን ድል ነስቷል፣ እኛም ምስክር ሆነናል። ተነስቷል፣ ኢየሱስ ሞትን ድል ነስቷል፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም፣ እስከ ዘላለም፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም እንደ ጌታ የለም። ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም፣ እስከ ዘላለም፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም እንደ ጌታ የለም። ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም፣ እስከ ዘላለም፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም እንደ ኢየሱስ የለም። ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም፣ እስከ ዘላለም፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም እንደ ኢየሱስ የለም። ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም፣ እስከ ዘላለም፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም እንደ እርሱ አዳኝ የለም። ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም፣ እስከ ዘላለም፣ ዛሬም ነገም እስከ ዘላለም እንደ እርሱ አዳኝ የለም። ያድናል ዘለዓለም፣ ያድናል ለዘላለም፣ ከእርሱ ሌላ አዳኝ የለም። ከእርሱ ሌላ አዳኝ የለም። ያድናል ለዘለዓለም፣ ያድናል ለዘላለም፣ ከእርሱ ሌላ አዳኝ የለም። ከእርሱ ሌላ አዳኝ የለም። Haalleluuyaa! Egaa addunyaa muluuf የምስራች Iyesus du'aa ka'eera jedhetu kan inni faarfatu. Iyesus inni jiraataadha. Baay'een du'anii yoo hafaniyyuu inni du'aa ka'eera. Hin jiru mandara du'aa jedhe Iyesus keenya amanamaadha jechuudha. Jaaladhaa, inni du'aa ka'eera gaa. Nuu madaa'ee, nuu dhukkubsatee, nuuf qooqatee, nuuf beela'ee, nuuf dheebotee, gindillaa rakkinaa nuuf gottotee, akka waan balleessaa qabutti hedduun ormootaan cafaqamee reebamee. Iyyasuus oolmaan isaa danuudha. Gochaan inni nuuf oole, tolli inni nuuf oole danuudha. Haleluuyaa. Isa jiraachuu keenyaa osoo hin taane diinonni gaafa wantoota garaagaraa nutti asoosanii, nutti odeessanii, waan baay'een gaafa nu madeessan, har'ayyuu Yesuus madaansaa, reebamuunsaa, dhiignisaa nu fayyisaa, cubbuu keenya nurraa dhiqaa, bulee ka'ee araara nuuf gochaa jira. Iyesuus, I love you. Abbaa koo sin jaaladha. Haalleluuyaa. Dukkana nurraa dabarse. Dukkana nurraa dabarse, garbummaa nurraa dabarse, ba'aa seexanaa nurraa dabarse, hojii xonqaa dabtaraa boorantichaaf danficha kutee nu biraa hambisee, wangeela qofaan qabadhaa adeemaa inni nuun jedhe inni nuu dhaadate Iyesuus jabaadha. Maqaan Waaqa keenyaa eebbifamu. Baay'een illee mukatti amanaa, baay'een illee waan baay'eetti calleetti amanaa Waaqa kooti jedhu. Garuu Waaqayyo Waaqadha. Innis maqaansaa Leenca Yihudaa isa du'aa ka'e Iyesuus mootii jedhama. Kanaafiyyuu Gooftaan sinaa eebbisuu. Koottaa, warri gara Iyesuus hin dhumne. Koottaa, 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 nagaan harka Iyesuus jira. Yoo naafatte hin diriirta. Kanaafiyyuu fayyinni Iyesuusiin isiniin jechuun jaaladha. Afaaniin duwwaa osoo hin taane lapheedhaan amannee Kiristoosidhaan akka arginu siniin jechuun jaaladha. Iyesuus namadhaa akkamittiin argina jechuu dandeessu immoo, warri immoo taatan immoo hafuuraan argita, Iyesuusin hafuuraan argita sittaasa. Kanaafiyyuu koota siniin jedha, ayyaanni ayyaana gaarii, ayyaana bal'inaa siniif haa ta'u. Obboloonni koo akka koo gola hambaa keessatti argamtan bara dhufu immoo nagaadhaan galtanii maatii keessan wajjiniin akka kabajjan iddoo kamiyyuu jiraadhaa immoo sinitti hin dhaga'amin siniin jechuun jaaladha. Sinitti hin dhaga'amin siniin jedha. Anallee yeroo duraa natti dhaga'ama baay'ee jechuudha natti dhaga'ama ture amma garuu oma natti hin dhaga'amu maaliif jennaan anaaf yeroo hundumayyuu ayyaanadha Kiristoosii koo wajjiniidha waan ta'eef isaan qabaachuu kootti nan gammada waan ta'eef baay'eedhuma yeroo ayyaana maatii koo yaaduu manatti hin fakkaatu jechuudha. Yoo qophaa'insa qophaa'uu baates namaa tokko siira si'uma ta'een oola. Maaliif jenna Iyyasuuseen koo anaaf waan hundumaa koo waan ta'eef isatu na dandeesse jechuudha. Kanaafiyyuu isinitti hin dhaga'amin. Osoon haadha koo bira jiraadhee, osoon abbaa koo bira jiraadhee, osoon nama gaa'ela gootoon ijoollee koo bira jiraadhee jettanii baay'ee yaadinaa. Waaqayyoon immoo ittiin sin ga'a, biraan sin ga'a. Siniin jechuun jaaladhaa isarraan na geesse si haa galatu ulfaadhu jabaa koo siinan dhufe siinan gargaarame siinan eegame isa sichis waan naa gootu si beeka jedhaati Waaqayyo keessanitti hima malee baay'ee keessan hin yaadina. Baay'een dhalootaa otoon harmee koo bira jiraadhee osoon abbee koo bira jiraadhee kan jedhamu jira waan ta'eef jechuudha. Kun eenyuma bira jira garuu obsaa danda'a siniin jedha Waaqayyoon koo iddoo isin jirtanitti ayyaana gaarii siniidhaaf haa taasisu, sin haa gammachiisu, homtuu tokko iyyuu isinitti hin dhaga'amin, garaan isin namaatiin dhaamsa godha. Asumaan immoo sabskraayibii, laayikii naaf godha, naaf godha, naaf godha, naaf godha Oromoo maal taatan? Maal taatan isiniin jechuun jaalladha. Gooftaan isin haa eebbisu, eebbifamaa ayyaana badhaadhinaa, ayyaana jaalalaa isiniif haa ta'u. I love you isiniin jaalladha, eebbifama shaaloom.